kutaa sadaffaa qabadheen sin iyyaa dheera kutaa sadaffaadha. Kana keessatti immoo control statements kan jedhaman keessaatii for loopii yeroo jalqabaatiif ilaallaa jechuudha. Yeroo darbee gadaa sadarkaa gadaa akka fakkeenyaatti fudhannee taayipiiwwan daataa akaakuuwwan daataa warra akka liistii, taapil, dikshinarii, string, integer, float maal warra akkasii jedhaman ilaalaa turre. Guyyaa har'aa ammoo mee for loopii fayyadamnee akkamittiitiin daataawwan kan interpret gochuu hiikkachuu dandeenya, gara barbaanneetti akkamitti fayyadamuu dandeenya kan jedhu wajjiniitiin ilaalla. Kutaama yeroo darbee jalqabne irratti itti fufuudhaa fi mee faankshinii lama tokkoon fudhadha. As keessatti tokko asii sadarkaa gadaan fudhadha. Sadarkaa gadaa kana keessa dabbalooma, gaammooma, dargaggooma, kuusooma, raabooma, gadoomaa fi yuuboomatu keessatti argama. Miseensota torba of keessaa qaba. Miseensota torba of keessaa qabu kana keessatti for loopii akkamitti itti fayyadamnaadha. Yeroo kamiyyuu for loopii gaafa fayyadamtanii, for loopii yeroo fayyadamtu ta'e maal gochuu qabdu? Dura for barreessitu. For itti aansitanii immoo variable maalti jijjiiramaa keessan barreessitu. Fakkeenyaaf jijjiiramaan keessan ii ta'uu danda'a. Achi booda immoo maal keessa in barreessitaniitu maal keessaa isinii baasa. Achi booda in maal keessaa akka baafachuu barbaadan daataa keessan achi koolanii yookaan immoo tuqaa lama galchitaniiti interi gootanii waan gochuu barbaadan itti fayyadamtu jechuudha. Fakkeenyaaf print jechuu dandeessuu yookiin immoo bakka wantoota achi keessatti hojjechuu barbaadan keessatti man'ee sagantaa keessanii asirratti barreeffattu jechuudha. Karoora keessan asirratti barreeffattu jechuudha wanta hojjechuu barbaadan. Okay, edda akkas ta'ee mee har'aaf waanuma tokko tokko jalqabne ilaalla. For yeroo barreessatan for I in sadarkaa gadaa jenne jalqabna. Sadarkaa gadaa tuqalameetiin cufna yeroo cufnu. For I in sadarkaa gadaa print godhin jedhe bakka waan biraa waan oduutti eeree seeruun qabu ajaja gabaabaa. So amma maal godhachuudhaaf for kun iitiin sadarkaa gadaa keessaa baasa jechuudha. Mee kana maraanii goone ilaalla. Amma maal godhee already nu baasee jira as kanarratti dabbalooma, gammooma, dargaggooma maal jedhee baasee jira wantoota jiran hundumaa jechuudha. Maal godhe jechuudha iin kun for loopii kana keessaati. Isaan kana keessaatii sadarkaa gadaa keessaa miseensota sadarkaa gadaa nuuf tarreessee jira jechuudha asirratti. Amma yeroo inni hojjete nutti mul'anne akka inni nutti mul'atu barbaanna. Akka inni nutti mul'atu gochuudhaa fi mee as kanarratti import paakeejii biraa import fakkeenyaaf yeroo taayimii fidneeti asirratti print yeroo godhu otoo print godhee isatti isa jalqabaa print godhee isatti lammaffaa print gochuun dura sleep jennee sekendii tokkoof paawzii goone ilaalla. Maaliifii yeroo inni raanii godhu ilaaluudhaaf tokko dabbaloom, gaammoom, dargaggoom, kuusoom, raboom, gadoom, yuuboom, fixe jechuudha. Maal godhe jechuudha sekendii tokko eegee raanii nu godhe jechuudha. Kun amma for loopii keessatti isa jalqabaadha. Amma sadarkaa gadaa bakka jenne kana fakkeenyaaf bakka waan biraatiin bakka buusuu dandeenya. Fakkeenyaaf amma for e in range amma torba jedhamti miseensa torba qaba. Miseensa torba sana for I range of 7 print I ogoon immoo maal godha 0 1 2 3 4 5 jaarratti dhaabbachuu qaba. Jaarratti dhaabbate 0 tti qabdanii amma jaatti ol lakkootan miseensa torba qabaachuudha. Amma gartani dirama miseensota sirna sadarkaa gadaa keessa jiran baasaa ture. Amma garuu calisee lakkoofsa amma torban arakkaa'e. Amma maal gochuun qaba? Miseensota sadarkaa gadaa fakkeenyaaf akka inni tarreessu gochuudhaa fi maalin godhaa print isa jiru kana keessatti fakkeenyaaf sadarkaa gadaa otoo jedhee akkas godhee immoo otoo hin godhe jechuudha. Maal godha miseensota sadarkaa gadaa jiran naa tarreessaa jechuudha. Meessi irraan goone ilaalla. Dabbaloo, gaammoom, dargaggoom, kuusoom, raboom, gadoom, yuuboom agartan egaa amma tooftaatti barreessuu dandeenya jechuudha. Amma inni jalqabarraa dura isin agarsiise isa amma isin argisiise kanarraatti
baye foyyaad malifi amma kuni functioner kana kensatti wa baye barresine bakka sana amma kas goonu kana asirra ballesine sadarka ka gada hojenneema print hojenne malnu go edirama wonto tajiran go nu tarrese ture so kuni irra filatama achuda irra filatama ala salpatin kodi kenya optimize go ne jirachuda akka memory computer kenya yero sakanetti fudanetti chuda okay erga kana go ne amma most me wanto tala masadi wal braqamne ilal amma kun jalqaba kana sadarka gada gada argina amma mo umuri gada kanamma amma isas akka listiti barrefan listi kesatti wogan jalqaba 0 ti 0 ti aga saddeti ti initti an saddeti amma ko ja kana kana barrefadina sirra qaba kana akka jurutti umuri gada kana asira fudatta asifu den bakka kana idobus umuri sadarka gada chuna afa kenya askan rata chu four time importi time ed importi gone boda for I in sadarka gada jene barre sinera amma sadarka gada kes amma garu sadarka gada jechu isneti for I in range jene lengzi erina misensota jechu lak ba in misensota sadarka gada rati undofne me wanya gon amma kenya asitto ofne lalle lengths jenne sadarka gadawo jenne torba nu basena sirridachu misensota torba wan qabu fecha torba ya misensota torba wan qabu torba nu basechu range eshi len sadarka gadawo jenne mo tokkoti haga 0 ti qabe haga jaati barresu qab oh man len sadarka gada sorry sadarka gada ojen range 0 ti amma torbat jede print jenne amma kana o display ak go barban ichu asitti nas kana print ojen inu basachu aha range ma 200 baka 0 ti aga torbat ka jiru mitti mechu eshi amma chi boda mal gona for kana kesati chuda for kana kesati lengzi saraka gada kesati print I comma amma jennu I gona tontane sadarka gada kesa sadarka gada gadafi sadarka gadafi umuri walfana barresi sadarka gada kesati I fuate ti e fuate achi bodde asitimo string gashine chwe sadarka gada ol kan bakabu bu akasiro akaskechu barbadani malato kasigashitani o ni wotamale huda malato huda siningashu tan bakabu umuri bakabaka kasmo gone isu dandenya wagan jochi jaderu kechu achi bodde asitti itti dabalu dandenya chu askana mafkena back space gashu dandesu akasugotani okay af askanati backspace igalchachu dandesu asituftanis backspace igalchachu dandesu akanni walitti sinjalam bunne fechu ido etanes temo malgot sadarka no umuri amamo umuri sakana kesafune fodan sakana copy goneti asitti paste gona ankanachi mo yo kasdan itti dandesani mo malgot umuri jetani tab yo tuqtani umuri tabio tutan okay chipai charmi farato fayedamat tute inama basa gada okay tango kanara na basu di herachu okay akaso gotan mal godechu amma display nu godachu da mesti rani gon hilal mal jada double lomi kan bakabu wagga 0 te masaddeti gamomma kan bakabu 0 te mas jere bakabu se ragartane yubuman mama qofaratti kute garu malif akkas kute na fingalle malif kute jenne odalle maybe kan
bakka space isanitti galcheefta yeah san bakka back space galche back space chun dubatte delete goda sorry back space in dubatte delete goda kanafi dubatti kutechu namma mal gonechu statement kenya waletti fufne barre fannechu hima gutu jarrechu kusomni kan bakka bu wagga demishane masoddemi lama akkasakkasakkas jenne akka barresinu nu gargare jirechu kanaf python kesatti for loop tin wantot addadda kesatti waletti fiddani akka gara kesani takka barre fattan sin gargarechu kanaf baye namati tola okay kana for loop kana haraf siratti kana baranera setti anuttimmo if and else sine qabadeni yadda no juman ta wali wajjinitin wan baye wajjin.